Guyyaan saboota sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa marsaa 19ffaan naannoo kibba Itoophiyaa magaalaa Arbaa Mincitti mata duree waliigaltee biyyaalessaa tokkummaa sabdaneessummaaf jedhuun akka kabajamu manni maree federeeshinii beeksise. Manni marichaa dhaadannoo guyyichi ittiin kabajamu waliigaltee biyyaalessaa tokkummaa sabdaneessummaaf jedhuu fi gahee miidiyaa fi kominikeeshinii irratti leenjii hubannoo cimsuu hooggantootaa fi ogeessota miidiyaaf hooggantoota kominikeeshinii fi afyaa'ota naannoleef kenneera. Afyaa'iin mana maree federeeshinii obbo Aganyoo Tashaagar guyyaan sabaa fi sablammoota uummattoota Itoophiyaa kun uummattoonni biyyattii kan ittiin wal baranii fi muuxannoo isaanii ittiin walii qoodan ta'uu bira darbee sosochiin investimentii akka dabalu iddoowwan hawwata turistii fi bakkeewwan seena qabeessa ta'an beeksisuu keessatti gumaacha olaanaa taasisaa jira jedhaniim. ከመሪ ቃሉ እንደምንረዳው ህብረ ብሔራዊ አንድነት ያለ አገራዊ መግባባት አይጸናም። አገራዊ መግባባት ለህብረ ብሔራዊ አንድነት መሰረቱ ነው። mata duree ayyaanichi ittiin kabajamurraa akkuma hubannutti tokkummaan sabdaneessummaa waliigaltee biyyaalessaa malee nu goomu. Waliigalteen biyyaalessaa tokkummaa sabdaneessummaaf bu'uuradha. Waliigalteen biyyaalessaa duudhaalee waloof bakka kan kennudha. Sabdaneessummaan ifnee ni mul'anna, tokkummaan yoo dhaabbanne ni jabaanna yaadama jedhurraa kan maddeedha. Seeneffamni waloon walitti dhufanii tokkummaa sabdaneessummaa ijaaru. Seeneffamni qeenxeen aadaa, afaan, amantaan eenyummaa koo malee jedhu yoo olaantummaa argate tokkummaa biyyaalessaa dhugoomuu hin danda'u. Yaalleerras hin milkoofne. ነጠላ ትርክት ከሰፈነ ብሔራዊ አንድነት እውን ሊሆን አይችልም። ሞክረነው አልተሳካም። Biyya afaan amantaa aadaa eenyummaa fi ilaalcha garaagaraa qabdu keessatti tokkummaa sabdaneessummaa irratti hundaa'e ijaaruuf waliigalteen biyyaalessaa furtuu ta'uu kan himan obbo Aganyoo Tashaagar tokkummaan dhaabbannee misoomaa fi nageenya keenya itti fufsiisuu qabnaa jedhaniiru. በዓሉ የኢትዮጵያን ብዝሃ ማንነቶችን እውቅና ከመስጠት በላይ ayyaanichi heddumina Itoophiyaaf beekamtii kennuu bira darbee tokkummaa walqixxummaa irraa hundaa'ee fi nageenya keenya waaressuuf sirna federaalizimii keenya bu'uura cimaa irra dhaabuuf rakkooleen mudatan marii fi marabbaan furuu fi Itoophiyaa sabdaneessummaan keessatti mirkanaa'ee ijaaruuf iddoo guddaa qaba. Biyya tasgabbii hin qabne keessatti misooma mirkaneessuun waan hin yaadamneef harka wal qabannee tokkummaan nageenya eegsisuuf kutannoon hojjechuu qabna. አንድነታችንን ለሰላማችን ለማስጠበቅ በቁርጠኝነት መስራት ይኖርበናል። tokkummaa fi sabdaneessummaan sabaa fi sablammoota uummattoota Itoophiyaa gidduutti riqicha akka ta'uuf miidiyaaleen xiyyeeffannoon hojjechuu akka qaban imaanaas jedhaniiru. ሚዲያዎች በዓሉን ምክንያት በማድረግ ብሔሮች ብሔረሰቦችና ህዝቦች በመቻቻል miidiyaaleen ayyaanicha sababeeffachuun sabaa fi sablammoonni uummattoonni wal danda'anii wal kabajanii akkasumas wal tumsanii Itoophiyaa dimokiraasii fi sabdaneessummaa keessatti dagaagee akka ijaaraniif xiyyeeffannoo addaa kennitanii fi hojjechuu qabdu. Sirni federaalizimii gabbatee dhalootaa dhalootatti akka darbuuf itti gaafatamummaa guddaan isinitti kennameera. ትልቅ ኃላፊነት ተጥሎባቸዋል። kanneen leenjicha irratti hirmaatanis guyyaan ibsituu sabaa fi sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa ta'e kun akkaataa hariiroo obbolummaa cimsuu danda'uun akka kabajamuuf kutannoon kan hojjetan ta'uu kaasaniiru. Sablammiin baay'een biyya keenya keessa jiru, naannoo keenya keessa jiru. Kun immoo miidhagina keenyaa heddumminni kun waan ta'eef karaa miidhagummaa sana ittiin agarsiisuu danda'uun wal bira dhaabbachuudhaan hunduu aadaa isaa qabatee dhufuudhaan aadaa isaa, duudhaa isaa gabbihee agarsiisaadha. Kan tokko kabajee walii wajjin akkaataa ittiin kabajuu danda'u irratti hojii guddaa hojjechaatis turre ammas hojjechaa jirra. እስካሁን ለ18 ጊዜ ሲከበር የራሱ የሆኑ ጥሎ ያለፋቸው አሻራዎች አሉ። መርሳወን 18 kabajamanii darban ashaaraa ka'anii darbanis qabu. Haalli itti kabajamu hiikoo isaas guddachaa dhufeera. Sabaa fi sablammoonni beekamtii argatan as keessatti of argaa jiru. Kun bu'aa guddaadha. Muuxannoo waliif qodaniiru. Aadaa isaanii walirraa barataniiru. Naannoon keenya qabeenya uumamaatiin kan badhaatedha. Ayyaanni kun naannoo keenyatti kabajamuun isaa nuu hiikoo guddaa qaba. Kana milkeessuuf nuyi qophiidha.